Faatima. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsii teenya ta kitaabu tawxiid kutaa 12ffaadha fakkaata. Baabu qawli illaahi tacaalaa, jecha rabbiitii fi baabaa je: innaka laa tahdii man ahbabta, yaa ergaa kiyya Muhammadow, atin qaceelchitu man ahbabta, nama jaalatte, nama islaamummaa isaan jaalatte, nama qaceeloo isaan jaalatte qaceelchuu hin dandeessu jeen. وفي الصحيح عن ابن المسيب، صحيح بخاري keessa ni jira, ابن المسيب irraa odeeffame, rabbi irraa jaalatu، عن أبيه قال، abbaa isaa irraa fuudhee ni jee: لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeroodhaanii fi Abu Xaalibitti dhufte jee. لما حضرت أبا طالب الوفاة، yeroodhaanii fi alaamaan du'aa, duuti du'uudhaaf ka'e abbaan Xaalib jechuudha. Alaamaan du'aa abbaa Xaalibii dhufte. جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuuliin itti dhufe. وعنده، haala Abu Xaalib kana bira, عبد الله بن أبي fi Umayyaan faan jiran وأبو جهل faan jiraniin itti dhufe jedhe. فقال له رسول نجئين دبا: يا عمي، قل لا إله إلا الله، لا إله إلا الله تناجي يا دير خي ميجي، يا عمي، يا دير خي ما، لا إله إلا الله تنجيخا، كلمة أحاج لك بها عند الله، kalimaadhaan guyyaa qiyaamaa rabbii duratti ittiin magantaa sii seenu yookaan siif itti rabbiin itti muggudu, rabbiin sii gaafadhu ji'i kaahii jeen. فقال له فقال له Abu Xaalib kanan jaan: أترغب؟ Inninis gaafirraa gara ergama rabbii ilaale jechuudhaaf hogguudhaaniif inni silaa arraba sossoosuudhaaf akkasii mucaa ilaalee eege, inni ergama rabbii ilaalee eege. أترغب عن ملة عبد المطلب kana jedhin jedhe. Abu Jahal faan, Abdallah ibn Ubayy, Abdallah ibn Abi Umayyaa faan akkana jedhaniin jedhe: أترغب عن ملة عبد المطلب، ati ni jijjiirtaa, karaa Abdulmuxalib garagalchitaa, jijjiirtaa jedhaniin jedhu dubarratti. فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم، nabiin ammaa asirratti deebise. فأعاد، isaanii jarri lamaan isirratti deebisan jedhe. فكان آخر ما قال، booddee waan inni je'ee ni tahe, jecharraa maajii gizeenii fi lubbuun irraa baatu sun ni tahe jedhe: هو على ملة عبد المطلب، خلاص أنا خرب عبد المطلب الرتين دعاء jedhe. وأبي أن يقول لا إله إلا الله. وأبى جتشو، وأبى أن يقول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله جتشو ندي ديجي دبا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي إساني جي: لأستغفرن لك ما لم أنه عنك، لأستغفرن لك، araaramaan sii kadhadhaa jeen, waani rabbiin araarama sii kadhatuun an dhoorkiniinii jee. Nabiin akkas jeen duba: hayyee, araaramaan sii kadhadha, gawaani sii godhun qabu jeen, rabbumaan sii araarama kadhadhaa jeen. فأنزل الله عز وجل، ربي نلتي دوبا كسبوس: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى أجي. ربي بوسي: ما كان للنبي، نبي داف مال، نبي داف تاني، والذين آمنوا، ور ربي تأمني في سنتاني، أن يستغفروا، أرارم خردوا، يا ربي أرارم جني، يا ربي بالدراء ولجني أرارم خردوا في انتاني، للمشركين، نما مشركا ka islaamummaa gaddisee du'e tokkoof، ولو كانوا، odoonii fi tahe illeedha، أولي قربى، fira akkaan isaanii dhiyaatullee osoonii fi ta'e, adeeraa fi obboleessaa fi haadha fi abbaa osoo ta'e jechuudha. وأنزل الله أماس ربي، وأنزل الله، ربي نبوسه، في أبي طالب، أبو طالب كيس نبوسه تو أبي طالب جتش نبوسه، وخان أمو قجيل أبي طالب بربادو نبي تجتش نبوسه: إنك لا تهدي من أحببته، إنك أتي يا نبي خيا لا تهدي، قجيل دنديسو، من أحببت، نما جالت قجيل دنديسو، ولكن الله موقنا جن ربيت يهدي قجيل من يشاء. Nama fade qajeelchaa jee. Insha Allah har'aaf darsii keenya asitti dhaabna. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Warra fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.